meta kana tasai biftu ko wasiga fada sito adunya gutu argar bakun ti duwan jitu es kesa na mana fi bulbisni ifa ke jaba kana biftu ya bare duko ani ba es jalada galgala gamacho sige kese halkan hawin si egadda ganam gamacho si madda sirra fayeda me narke faida ke fragan ana ifa fi ho ikina fiyana si sura changu da si sura changira guya gadame sar me tibe gadame sadache ke sakubadde adunya tunati dipate wanti hundina tidukanae be ku sato konqaw akette jirat wallale sammungo be kum garan ko nyata belai bela gara harma hode bela sammu siar garde ifaket ijena bani ganaman bahen sikakka amanni ifaket yana nafte harma harme wolini qama ko ijare mi dagina ketu dunya fay anis fay sallale barade sababa ifaken nama arke nama argina nama ta uko bare nama ta uko beknan nama wolin jalalan jirad nama wolin jiradan heddu dage fatte heddu ga fatte dage fatto fi ga fatto be kun sa adunya ga be fatte kunun lafan ufne de ga sakan ke ti male ani ibsun dandaw ga di fago le citi ke biftu ko ati baredina baredina dogo mangam baredini ke citi da kan nama hunda fin galle baredini ke ulfata da kan ibsu na madin tolle waso ibsu bar badanille kan fakkenye tinar gam mi dagini ke fada kan ijilalu dande dande ti dala na mati oli kana fulalu dande am ani garu gwaddera mi dagina ke silale sultan adunya ke sedin arke daga fi muku hundar tabba fi hurufa marar mi dagina ke kubate jira wanti bare da hundi sababa ke tin mulat nama tu fatu bek ni male bare dina hundarra bare dina ke tu balakesa kan balakesa din ki sifata nam nim be ku maddaisa gafa ta jirtu hundu jira gafa tin jirtu hundu ni daba ni do kata kana na go gama nam nis adunya ni bakata hirri batti ko lugal du fake e gate gana ma debi a ije cufa bu ti banate mi dagina adunya dawa mi dagina adunya qama qalbi na ma fsurada tasgabbi sammu argate nam ni naga injirat so di qama qalbi kun mi dagina adunya biftu si qofarra argal kanaf mi dagina ke farsa isat wan da fura biftu ani raga sifba baredini ke kun da chala icitin isa naf gala icitin ke umma make sejir umma malale tin talun baredina ke din kisi fal mi dagina ke tifayadamen waya dunya wa barad biftu al sirra fayadamera qama qalbin si soradde guddadde na mateera anni shanke qama na ijare humni ke be tum sana soreera waan ati jirtu nama bare waan nama bare fi nama tae waan nama tae baradde na marra situ jana bane dubbisu fi garre sum bare waan dubbisu be ku adunya be mi dagina biye ko ija ko fi ifake na rikki argirani sjalat waan jalat fi sidin si fadde gamachun ke se jaa udisu da fis na no jajje kabachi su fis wore gama baas biftu bare dina ke tirra awan ba e bu fadde amma garu ga fin kam waan na fin galin tu jira wanti na ti dukkana halkan dukkana robar adunya atin mun dibu kanin bara min ifake tirra waan an hin bek ne jibi namon e suma bara ifake ke sentin argin bare dina male fokin bakka bare dinni mo et jalal mat mo e jira namon jibbe e sabara fula na dok fatte tu jira adunya kana ifalat waan mun nimun ifta wanti dokate habun jiru hangam be ko ifake jala namni dar e sabara
akamit dhabe iftoomina. Ana garuu dhugaa malee sobni natti mul'ate hin beeku. Bareedina dhugaa malee kan dharaa natti mul'atu. Biiftuu ni qabdaa laata? Icciitii natti himtu. Wanti hundi jijjiirameera. Haala namootaa gaafa laala. Darri dhugaa moo'eera. Dhugaan nama hin baraaru. Dukkanni dharaa guutee maaliif dhugaan moo'amuu? Ibsii na agarsiisi biiftuu. Biyya dhugaan itti moo'ee jiru. Addunyaa hunda agartaa? Kan si dhokatu silaan jiru? Icciitii dhugaa naaf baasi. Dukkana keessa akka ba'u. Wanti na dhibe baay'eedha. Gammachuu koo kan hir'isu. Nama ta'uu isaa malee eenyummaan namaa na dhiba. Akka hubadhee beekutti namaaf yaaduudha namummaan. Dhugaan argaa oolu garuu fagoodha dhugaa kanarraa. Namni namaaf yaadu dhabame namni namatti yaadu baay'ateera. Eenyummaan namaa inni dhugaa hin beekamu haasaa isaarraa. Wanti namni dubbatuu fi hojjetu qaata fagaate walirraa. Nama si jaaladha jedhutu nama jibboonnirra. Nama jibbutu tasa lubbuu namaa baraara. Nama du'a oolchantu ajjeecha eboo namatti qarate. Fira waan guddaaf abdatantu diina namatti caala. Kan abdatan nama gane, kan sodaatan harka nama qaba. Kan dawa jedhan ajjeese summiin nama baraara. Biiftuu ani kanan beeku naaf hin galu dubbiin faalla. Ifa kee miidhagaan bare iftoomina qofatumaaf gala. Haaloonni jallatuun kunneen miidhagina kee golgoleessanna jala. Gama tokkoon ifa keessa gama biraan dukkana keessan jira. Biiftuu ati bareedina bareedina immoo jaalala. Gubee nama qajeelchuu malee sobee nama jallisuu miti. Aadaaf amalli jaalala. Gaaffii koof deebii qabda. Garuu natti nimtu naaf gala. Sababni isaas kun icciitiidha. Icciitii uumamaa. An garuu na dhibeera. Gaafilee kanneen qaba. Deebii argachuuf qofa miti. Gaafachuun naaf fala. Maaliif garatti na shama? Maaliif waliin dhukkubsadha? Waan obsaan na dhageeffatteef biiftuu sin galateeffadha. Bitootessa 17:19 2021 Adaamaa.